guyyaan irraantanaa kun ammoo guyyaa heera obbolaa lamaan jechuudha. Ituun kan murawwaa bareentoti karrayyuun ka bareentoti ilmaan bareentoo lamaan jidduutti jecha ilmaan obbolaa lamaan jidduutti oota gurraatti jennaan birmaduu irree heena jennaani jecha gaafa obboloo lamaan jidduutti taateen taate heera warraatiin jechuudha heera obbolootiin kan raawwatamu. Korma araaraa san irratti heerranne korma araaraa san kuffiifne kana booda diimaa waliin ciniinan quuqaa garaa jiru san baafachuudhaaf arra diimaa waliin ciniinanii dirra waliin nyaatanii dirra tokko bobba'anii tiruu waliin nyaatanii tiruu tokko ta'anii mijuu aannan waliin dhuganii xaanaa tokko ta'anii damma waliin nyaatanii walitti mi'aanii ammaan booda hadhootu jidduu baatee quuqaan jidduu bee kanaatu raawwatamaa. Aadaa sirna gadaa keessa lafa gartee wayii gartee araaraa hunda deemanii araarsuu barbaada gahee abbaa gadaati. Kun amma walitti bu'insa jedha akka Oromoo Gujiitti. Walitti bu'insa qe'ee keessa ka'e kana gaafa namni kun aarii walitti bu'ee akka Oromoo Gujiitti gidduu qalan jechuudha. Wanni biraa baafata hin jirtu. Gondooroo qalani wanni kanaa nutti hin deebiin aadaa akka kanaa nutti hin deebiin gochi gosa gamte jechuudha. Gochi gosa gamte kun wanni akka kanaa nutti hin deebiin jedhee qalata Gujii. Yoo nuti aadaan dullacha qalanuu jechuudha. Dullacha san qalane dullacha qalansa warta fidane warra wurgane warra dhabesan jechuudha. Warra dhabinsi gidduu isaaniitii ga'e isa warta nyaachisan. Isi obboleeyyanii dhiiga tokko warta dhabe waan ta'eef wanti kun isin tan deebiin jedhee labsii godhaa Gujii. Aadaa sirna gadaa keessa akkan. Arrabni fi ilkeetu walitti dhihaataa walumatti gufatanii ilmoo fi abbaanis waa'ee dantaa isaaniitiif walumatti gufatanii bobbaan duula galtii milkiidha jedhanii milkiidhatti wanni sun araaramatti fi milkiitti booda'aan ta'e walitti gufatanii fi namni keenya ka du'e garuu abbootiin gadaa ammaan dura fi hayyoonnii fi mootummaan hundinuu warri dirmatee araara kana dhiiga keenya baraare kuni galata gurguddaan nu biraa qabani keessaahuu gamtaan abbootii gadaa fi abbootii gadaa ta injifannoo fuutee ta walloodha abbaa gadaa walloodha injifannoo macarrashaa rabbiin goobatti kanneef hundinuu haa gallatooman jennaa araarri kuni araara deebiin qabne irbuu fi birxuu jaaniini irbuu ardha kaayamtee heerri murame obboleeyyan keenya ka ilmaan bareentumaa ka karrayyuu fi ittuu ka jaarraa dheeraa wajjin dhalatee wajjin turee ulee fi quncee ture ka wajjin nyaachaa ture lafa tokko rabbiin qubsiisee daangaa tokko rabbiin godhee ardha eegaa jijjiiramni dhufee bilisoomne. Gadaan sirna Oromoo hundaa warta dhufeenya wanna qabuu fi Oromoo hunda warta fida waan ta'eef wanni kun hin taatu jedhee Oromoon dachee badhaa qabaa lafa badhoo qabaa wanni kun aadaa mutii aadaan kun akka isin tan taane jedhee gidduu nama kanaa dhaabata. Maafi nama fi waan teetee sirna isaa waan teeteef hin dhagaya jechuudha gahee inni taphatu walakkaa kanatti. Obbolaa lamaan jidduutti yookaan taateen taate achumatti dhaaba Oromoon galee gama warraa osoo hin ceene. Warra obbolaa ijoollee lamaan osoo hin dabalan achumatti dhaaba miidhamaa gama oofaniiti miidhamaa gama wal'aansaa oofaniiti miidhaa gama gaarsaa abbaa yoo gaaddisatti oofanii kana raawwatanii jechuudha. Akka seera gadaatti yoo kalee eeganii ka deeman taate ganaa walitti hin deebiin qilleensa gurra kennuu dhiisanii aadaa fi safuu lafti fantaallee kalee qabduun gooroo saniin dhaddacha saniin akka sabbaaniin dhaamsa dabarsu barbaada jechuudha asirratti jechuudha. Ifumaaf waa'ee lammiittiin walitti bu'uun baay'ee seera keenyaa fi sirna gadaa keenyatti safuu balaaleffatamtuudha. Waan akkanaa ilmi namaatti ilmi xiqqaanis eeggachuu qaba manguddoonis eeggachuu qabdi ammaan booda akka nutti hin deebine akka Oromiyaattis akkuma aanaa Fantaalleettis sirni guchi walitti bu'iinsi kun akka walitti ittiin bu'amne ollaa keenyallee haammachuu qabna. Wabaasii kanaas taane jaarsota araarattis jedhanii namoota muraasa nu filanii turre namoonni araarri kun du'aa fi jiruu fi jireenya isaa kana filateeti. Ummata kana bakka bu'ee nan araarsa ummata kana waan jiru tan filannootti galle araarsuudhaaf isaan kun araarsuudhaaf rakkootti gallu iddoo bakka rakkoon jirtu san hunda isaanii seennetti qabeenya isaanii ka fuudhames ka isaa walirraa fuudhanis akka deebu meeshaan rakkoon taatee duraan taate malee lubbuun namaatti akka deebitee hin baanes kana hunda hojjechaa turre eega saniin booda rakkoo kana rabbiin galanni haa ga'u namni duudhaa Oromummaa ifeetis hin daganne waan taateef ni beeka namni kun wal taatee kana taate malee
namni jeese kun diinaa miti oromummaa isaas ni beeka wal ta'e waan ta'eef namni kun maal hoggaan oromummaanis eessumaas dubriis nama aadaa fi duudhaa takkaati nama immoo mallee firummaanis akkam akka ta'an walii kaduu isan walii boo'aa taasisaa nama walitti dhufusan jechuudha kana keessattis akkasitti taatee kana keessa bu'aa baasii ceenee haa ta'uuti rabbiin har'aasiin eege koree araaraa keessan ture ifa guyyaa walitti bu'iinsi kun tokkoffaa jammarameeti haga har'aatitti koree tana keessatti gamaa gamanatti re'eetti teenya hin jenne loon keenya hin jenne gaala keenya hin jenne as keessa turre uummata kana obboleeyyan eessuma dubri sodda oromoodha lafeen teenya takkitti dhiinni keenya tokkichi nuti wajjin biyya tanarra wajjin turre nama kana har'a garaagartummaa kaamnee wal lolle uummanni kun akka walitti araaramu ka jennu hedduutti sheennee ji'a 3 moo ji'a 4 hundaa wajjin taaggalaadhaa turre har'a rabbiin nu gargaare deemnee oofne bakka adda addarraa ilmaan oromoodhaa sii komandooyyirraa nutti dirmatanii wallorraa nutti dirmatanii odaa bultumirraa nutti dirmatanii abbaan gadaa tuulamaa nutti dirmate maccaaf tuulamni nutti dirmate bakka hundaa nutti dirmate araara keenya kana dadhabanii warri walloo abbaan gadaa walloo haasaa keenya kana formaata nuu godhe rabbii wajjin rabbiin gargaare abbaa gadaa walloo irratti haasan kun formaata godhate har'a formaata godhate nuti hedduutti dadhabne rabbiin nu gargaare hanga dadhabne rabbiin guyyaa ufiin waan galte rabbiin gaafa fixe malee hin dhumtu har'a deemtee dhumti isiidhaa har'a taatee furmaanni isiidhaa har'a taatee gumaa hayyoota of hedduutti yaamne hayyoonni gumaa haganatti fixa loon 8 fixa kaju lafa nuu kaa'ee haala saniin har'a isiin deemtee guyyaan har'aa xumura isiidhaa taatee guyyaa har'aa xumura isiitiin finne. Nuti aadaa qabna safuu qabna namni durillee tasa wal ajjeesa yoo wal ajjeese nama beekaa qabna akkaataa nama du'e itti wal dhiigasan bitan qabna of keessaa jechuudha hayyootti jira hayyoottiin sirnuma gadarraan ka'ee warri gosa bulchu jira kawaayee namni tokko yoon diingata tasa se'atti yoo wal ajjeese maal akkamitti bitama gumaan isaa kan jedhu beekaa yoo wal ajjeese basaqqeessa jenna haala sanitti addaan kan beekutu jira isaatu laalee akkuma hanqatti warri seera mootummaa kitaaban hojjetu sanitti warra beekee hojjetu jira haala kanatti addaan baasetuma laalee hayyoonni sun amma gattaa'ee laalee namni du'e maal qabaa namni du'e gumaadha qaba akka aadaa teenyatti eega gumaan kafalamee oromoo wal loluu namni samboodan safu jira waadaa kaayanii hoyiin jidduu tanatti ni qalama cinaa tokko warra namni irraa du'e nyaata cinaa tokko warra nama ajjeesisantu nyaata hunuu safuudha waliin nyaatuun haala kanaan araarama jechuudha. Heeraa murii amooliin gartee aga ciibsaniit qalaniin jaa heeraa murii diimaa waliin ciniinanii tokko taaniin jaa heeraa murii dirra waliin nyaatanii dirra tokko bobbaaniin jaa heeraa murii tiruu takka nyaatanii tiruu takka taaniin jaa heeraa murii quuqan gartee jidduu buqqeen jaa heeraa murii quuqan jidduu buqqeen jaa heeraa murii hadhoytuu baafataniin jaa heeraa murii kunuunummaan raawwatteen jaa heeraa murii damma waliin nyaatanii damma tokko taaniin jaa heeraa murii afaan walitti mi'aaniin jaa heeraa murii mijuu dhaabbatanii aannan tokko dhuganii aannaa tokko taaniin jaa heeraa murii duraanuu aanaa tokkoon jaa heeraa murii amma gartee gaciibsanii qalaniin jaa heeraa murii dullachi kun dullucha araaratiin jaa heeraa murii abbaa badhaas haadhii rooba hortaa barii urfoo baaduu baada nagayaa waatiin burduuq yoo waaq jee gateetiniin jedhe dabni mana isa jira heeraa murii obboleessi akka kalee gosa walirraa fuudhaa heeraa murii hamtuu hedduu teetitti hin deebitu waddi nyaachadhu idaa jaala wal godhattaa heeraa murii qorii ciicoo walitti dhufteetinii wajjiin teettee haasoftaa heeraa murii maasaa jiga walii baatee walii qottaa heeraa murii yoo walii kuun rakkatee jedhe haakimii wal fiddaa heeraa murii yoo dhibame hin gaafattaa heeraa murii
karaa wajji deemtu agartee hamtuun sin dhaqqabiniitiniin karaa gaarii wajji deemte kolfitee wajjiin taphattaa heeraa muri guysii faddaa yaabbattee wajjiin guluftaa heeraa muri gabayaa dhayte wajjiin bitattee galtaa heeraa muri waan silaa ilmi oromtichaa dalagu hin dalaydaa heeraa muri nama kana dhaqqabee jedhe nama kanarraa gartee maquumiti karaa oromtichaa kakalee qabattee tiruu wajji nyaattee daadhii wajjiin dhuydettiniin hadhaan sirraa baatee damma olitti taataa heeraa muri seera alangee maccaat seera alangee sikkoo mandoot seera alangee tuulamaat seera alangee itu wambannaat seerri kun hin dabus hin cabus kan kana duuba dhuf kan kana gugguuf kan kana gadoo qabat kan kana garatti dhufatee ammas jedh waanni oromoo waanni gadaa hin dabarsu ja'a seerri yoo laga wajjiin bu'ee jedhe wajjiin taa'ee taphadhaa jedhaa heeraa murii yaabbadhu wajjiin gulufa jedhaa heeraa murii gabayaa deemu waliin kolfaa deemaa jedha heeraa murii yoo waan dalagu keessattiif yoo namni dhibame dhaqee mana dhaqee gaafadha jedhaa heeraa murii murtii tana namni diigee jedhe danuu isatti jala jedhaa heeraa murii yaabbatu hin offolu jedhaa heeraa murii karaa deemutti hin agartee hin dogoggora jedhaa heeraa murii waan karrayyuu fi ituu gabbisu malee hin hojjedhu jedhaa heeraa murii quuqaa kaasan quuqan galaniin jaa heeraa murii heeraa murii jaa waadadha kun mara kon qabu amma yoo quuqaa kaasan quuqan galaniin jaa heeraa murii walitti dabranii irbuudhan jaa heeraa murii yoo walitti kadabran taate torban irbuutu isaan qaban jaa heeraa murii heeraa murii amma booda gartee tokkummaa oota gurraattiidhaan jaa heeraa murii yoo kana didan ammoo saylan abaarsatu isaan qaban jaa heeraa murii heeraa murii yoo kana bira kadabran taate shanan fafaatu isaan qunnaman jaa heeraa murii kana dinninumaaf keenya gartee karrayyuu fi tuun fantaalle irratti ni gabbataniin jaa heeraa murii diina waliinii waliin dhoowwataniin jaa heeraa murii malkaa waliinii akkam booriin eeggataniin jaa heeraa murii gooroo fi waliin eeggataniin jaa heeraa murii abaada fi waliin eeggataniin jaa heeraa murii ituun karrayyuu kufe biran dabruun jaa heeraa murii karrayyuunis ituu kufe biran dabruun jaa heeraa murii ilma hijaamitiin jaa'uun jaa heeraa murii ilma ituu ilma karrayyuu ammoo ilma ituu ilma ofitti laalan jaa heeraa murii karrayyuunis ilma ofii akkasuma laalan jaa heeraa murii abbaa baraas taadii roobaa hortaa barii bultaa barii urfoo baatu baate nagaa maatiin burduuq waaqni waadaa kan isin irratti haa eegu horaa bula nagaarra jiraadha. taateen kun taatee inni dhufa jennee yaadnes miti aadaa oromoo keessatti aadaa jiruus miti kun aadaa akkanaa kana jirtus aadaa oromoo keessatti haa ta'uti haala taatee kanaata wajjii wal qabsiifnee waggaa deemnu rakkoon kun uumamee lubbuu namaatis tasanii baate uummanni oromoo osuma walloluu keessatti illee oromummaa ifiitis hin dagan yoo walitti dhufee waltajjii taa'ee rakkoo araaraa kanaaf abbootii gadaa ka oromoo ka gobanaa hoolaa wafaa ka dhufeessis abbootii gadaa odaa bultuu fi dhufeessi wajjiinis wal dubbannu yoo isaan sanillee dhufanii gaafatan isaan yaada kana rakkoo keenya araarsuudhaaf isaan laffaatti isaan nujudutti godhan kanaaf yaada ibsin oromummaa keenya dagganneetis miti taateen kun miira namaa keessa galee namoonni fedha ifiitiif muraasni fedha ifii guuttachuudhaaf rakkoo kana taatee kana uummata gidduutti taasisan kunis dhukateetis ifatti bahuu didee dhukatee taa'uufis rakkoo kana nuti ta'uudhaan ta'e fuulduraafis immoo araarri kun taasifamee sadarkaa kana ga'ee akkamitti akka deemu boruus uummanni kun uummata waliin jiraatu uummata bakka buqqa jaarsonni kun dirqama asii kana ofirrattis miti amma kadhaabbatu uummata kana arra taatee kana gumaan namaa kafalamee eega gumaa kanaan dhiiga isaa olii kafaleen booda namni kun ka buqqa'ee ona isaati maatiin isaa ona sanii buqqaate bakka sanatti deebi'ee bakka sanatti jiraachuu uummanni kun akka duraa wal keessa jiraatu sanatti bakka sanattis deebi'ee kan karrayyuu ka ituu keessaa buqqa'ee achitti deebi'ee ka ituutis kan karrayyuu keessaa buqqa'ee achitti deebi'ee wajjin jiraatu qabu mutu duraan wal keessa jiru jechuudha uummata garagara jiru miti gaafa san itti gammanna ardhaaf dhiiga isaanii dhiiga walii kafalee horiin kun amma horiin dhaabbatee dhufee jiru kun dhiiga walii kafale dhiiga eegsaa eegale dhiigni oromoo wanni walii kafalaniif immoo dhiigni oromoo waliin ta'u yoo kafaluu maatan hin ta'u nama san balleessa waan ta'eef kanaaf oromoon dhiiga kana walii kafalti. Waldhabuun keenya obboleeyyanuma keenya nuti soddaa eessumaa dubrii
fuudhaa gurguraa adeemsuma hojiirratti wal'amne sanumaan deemnee amma hayyoonni keenya har'a waliin nu ga'ee gumallee kunoo hanga gumaa quubsaa odoo hin ta'in isin obboleessaa lamaan wal bade gumallee quubsaa odoo hin ta'in kaan walitti dhabaa nuun jee walitti araaramaa isin tiruu wal badde ganaa namicha ituu je'ee harrayyulleen ituu je'ee hoo malxate aanan sa'akeetii siin itiitiin je'ee reefu irbuu kaayee namicha harrayyuudha itulleen hooganaa jee harri tantee ka bobbaate sittiin galin je'ee safuu reefu kaayee ganaa malkaa goorotti nuti duraan amma nufi harrayyuun obboleessa duraan illee walban an akka mataa kootitti jaartiin tiyyalleen dubra dullachaati harrayyu jechuu intala tiyyallee harrayyuu fuudhe jechuu anillee sodda jechuu isaanumaan deebinee walbanne hagana fagoo ji'amee qadeemne amma saniin araaramnee har'a waan gammachuuf guddaa waan dubbannu qabu har'a araaramnee gumallee gaa hanga seerri kabajee takka amma nama walirraa fudhannee tanaan booda safuun kaamee irbuun kaamee heerri lallabamee namicha tana booda gartee safuu kana cabsee heerri haa eegu heeran bobbee galaa haa safuurraa maqee dhalti isaatti haa mayxu haa irbuu kana tarkaanfate irbuun isaa haa qabu jedhanii hayyuun odaa bultumii fi kan reefuu wanne kaayee ammaan booda fayyine waan irraa wal gugguufnee wal lagannee malkaa gooroo magaalaa bakka hundatti wal lagannee walirraa macuun qabnu ganaa magaalaa eessumaa dubriinis akka duritti deebi'ee ona duritti deebinee qotannee fayyuudhaaf akka garaa kiyyatti an hamileen kiyya galma gaajeetan irra booda araaramee fayyaadhaan kanaan bakka naa gaajeetan hawwii qaba. Inni immoo ganaa akkaasan san walitti bu'iinsa san hawwulle yoomuu ganaan danda'amu gonka hin argatus beekatees ummanni baratees hubatees maalirraa akka ka'e walitti dhabeenya keenya kun walitti dhabuun kun immoo maal akka rakkoorraan ga'u hubate waan taateef kana. Uummanni Oromoo aadaa qabaa safuu qabaa sirna dimokiraasii hadha jennu kana itti abbaa malee isaaf haaraa miti sirni dimokiraasii jennu immoo rakkoo ammaa uumamee oduun ta'e rakkoo uumame akkaataa ittiin hiikkatu qabaachuu isaati. Kanaaf uummanni Oromoo duudhaaf safuu qabu saniin gattaa'eet maaliif rakkoon kun uumame jedheet qorateet madda rakkoo kanaallee akkamitti hiikna jedheet ka nama lubbuun isaa darbeellee ka qaamni isaa miidhameellee ka qabeenyi isaa badeellee dubbateet nagaa kana buuseet hadha guduunfaa dubbii kanaarra kenneetiin jirra. Kun aadaa gara duraallee dagaaguu qabu waan guddachuu qabu haga dandeenyetti rakkoo namaatu jidduu keenyatti akka uumamne godhuu nurra raata yoo rakkoon jiraatellee rakkoo lubbuu namaatiif yookaan afaan meeshaatiin hiiknu dun ta'in aadaa qabnuun gatteenyee ka hiiknu ta'uu nurra raata kun gara duraallee gabbatee deemuu qaba. Uummanni keenya uummata aadaa qabu uummata seenaa qabu uummata sirna gadaatiin bulchaa ture akka ta'e ni beekama. Sirna gadaa keessatti sirna bulchiinsa Oromoo keessaa inni tokko sirna walitti bu'iinsa hiikuuti. Sirni walitti bu'iinsa hiikuudha Oromoo keessatti giddu galeessa kan godhatu bu'uuraan rakkoo furuu akka ta'e nama. Sirni kun addunyaa keessatti yoo fudhanne biyyoota sirna hin barreeffamneen garuu itti walii galteedhaan bultu hedduu akkuma jirtu uummanni Oromootis bara dheeraadhaaf sirna akkasiitiin uummata bulaa ture uummata rakkoo isaa ufumaa walii hiiku uummata walii birmatu uummata wal bira dhaabbatu uummata rakkoo yeroo hiiku akka seera hanqinna gidduutti dhiisoo osoo hin taane hanqinna isaa karaa bu'uura ta'een furmaata kennee fuulduraaf walitti quuqama gidduu isaa jiru gidduu baase waliin jireenya isaa hundee qabsiise rakkoo isaa hiikkatee tokkummaa isaa cimsu akka ta'e ni amanama. Kanaanis uummanni walitti bu'iinsi karrayyuu fi ituu gidduutti ta'e hiikuudhaaf uummanni Oromoo iddoo adda addaa jiru tumse uummata asii wajjin ta'uudhaan rakkoo kana furee tokkummaa isaa deebisuudhaaf tumsa taasisee sadarkaa irra geenye kanarra gahuu keessaniif kaleessa maal turre har'a maal irra jirra borus garamitti deemuun akka nurra jiraatu waan namatti argisiisu waan ta'eef kun cimee itti fufuun isarra jira. Sirna gadaa keessatti dhiisi gosa lamaa miti mootummoota wal lolanuu kan walitti araarsuu danda'u aadaa gabbataa waan qabnuuf if keessa deebinee gadi teenyee manarraa eegallee araara keenya kana gaggeeffachuu akka dandeenyu waan fakkeenya ta'uu hojjetanii jechuu arraan tana.
miidhaan jirus akkuma jirutti ta'ee balaan nu rakkisaa tures akkuma jirutti ta'ee haa ta'uuti arrabooda immoo waan bade sanarraa waa barannee akkamitti wal kiisuu qabnaa akkamitti madaan san akka yaadamtamnetti waliin jiraachuu qabna jee hawaasni kun waliin jiraachuudhaaf qophii keessa kan jiru ta'uu isaati kan inni kaasuu barbaadu. Duraanis hawaasni kun aadaa ganamaa keessa hawaasa jirudha. Wantoonni tokko wal dhabbiin amma uummata kana keessatti dhufe tokko wal hubachuu dhabuudhaan walii obsuu dhabuudhaan rakkoon kun mudatee jira. Arra keessa dhaabbatanii immoo rakkoo isaanii sallaalanii if laalanii karaa badii deemaa jirra malee karaa tolaan jirru yaanii wanni dhaabbataniifis aadichi kun waan sirni kun waan as keessa jiruuf akkuma beenu uummanni naannoo kana jiraatu uummanni aanaa Fantaallee keessaafuu hawaasni Karrayyuudha. Aadaa ganama aadaa dursanii sirna gadaatiin bula. Sirna gadaa kana keessatti immoo obboleessaa miti alagaa wajjii oololellee akkatti araaramuu beeka. Yeroo adda addaa nu milkaa'uu dhabuudhaan haa deemnu malee sirnichi saba kana keessa jira duraanis sabni kun ittiin tajaajilamaatis ture. Miti uummata Oromoo lama gosa lama kan wallolee miti daangaa irratti illee hawaasuma biraatiin illee wallolan akkaataa itti araaraman akkaataa itti addaan galan warra beeku. Kun immoo akka bal'atu hojjechuudhaaf hojii baay'ee hojjechuu qabna. Iddoo sirni gadaa cabillee jechuu baannu itti ciise baay'eetu jira. Sirni gadaa ganamaa san jiraachuun bikkan jirre baay'eetu jira. San akkaataa itti deebi'uu danda'uun kanarraa fakkeenya fudhannee iddoo hundattuu nageenya kan eeggachuu danda'u uummata mataasaati. Uummanni keenya yoo itti amane rakkoon mudate kun rakkoo kiyya jedhee yoo itti amane waan furuu hin dandeenye akka hin jirre asirraa waan barannuu qabna. Kuni babal'achuu qabaa bikka biraattis. Taateen Karrayyuu fi Ituu keessatti haate kuni ka hunda keenya cinku ana mataa kiyya ammoo fudhatte abbaan kiyya Karrayyuudha haati kiyya Ituudha. Uummata obboleeyyan lama kan wal keessa gosaan wanna ta'e kana taatee haga ammaan beenne taatee haga ammaa hin beenne umrii kiyyatti an argeen dhageenyetu ta'e wal dhabiinsa kana jidduutti immoo I think maaliif ta'e hin jedhamu nuti adda dureedhaan ana kana keessa warra baratee waan taaneef qubee warra lakkaa'e waan taaneef ijoollee barattoota amma hojii jalqabanii biyya keessa jiran hunda walitti yaamne keessa egaa obbo Halaaka Simbiruudha bulchaa guddinaa kanaa ta'aniin booda karoora baafannee karoora keessatti koree teeknikaal koomitee gadi buutee ana gubbarratti hojjettu hundeessuudhaan isaan immoo gadi bu'anii atan caasaa mootummaa sadarkaa zoonirraa jalqabee hanga aanaatti ka jiru hunda mobilaayiz godhanii uummata biraan gahanii uummata mari'achiisanii raawwatan guyyaa har'aa amma gammachuudhaan addaan baane kanatti